Ee, suuquma takka jira. Takkaallee jira. Dawwaliin kun haala gaafa sirnaa. Ee, kiloota fiigee kan tiifu dhukaa. Keessumaa kan na hojii akka qeebaltan jeetiin akkasiin fedhee kootu isiniin qabaattiin agarsiisee haa ta'u hundaa'u. Hello. Akkam. Nagaan. Haajaa takkaa si barbaade. Keessumaa takka nu dhufu jira nama jabaadha. Dawwalaniitu mana beeksisan nama mantala akkasittiin bakka nama hundaa yaamu jira nama jabaadha naan jedhan keessummeessi naan jedhan sirriitti. Ni dhufta. Kottu eegu. Manumaan jira mana kun. Ayyee. Yoo nama firaatti hafe malee kophaa kee hin danda'u. Hello. Nagaan. Nagaan. Keessumaa takka na dhufu jira nama jabaadha. Takkaallee waliin gabe. Dawwaliin kun nama biraa keessa naan jaalu waliin gabe bakka nama jabaadha jaanii gaa'e nama hedduu dawwaliin ta'anii. Kan hiriyoota akkaan inni qaba jee itti ibsu jechuudha. Hiriyoota kee jee kan itti ibsu bakka keessumaa kan nama hojii qaqqeebaltan jeetu akkasiin fedhee kootu. Manumaan jira manuma kootu manuma ta'e. Taate. Ayi abdii illee dawwalaa. Taate. Tole. Yoo akkana taate malee nama hin baasu. Amma hiriyoottan isiniin qabaattiin agarsiisa warra kanaas. Haa ta'u hundaa'u. Dubbii takkaatu ala na tursiise waan jabduudha yaadni. Ni turte immoo maa maal jecha turte akkatti? Dhimma jabaa takka. Maal dhimmi jabaa? Ana bichaallee waan barbaachisu isaatis ma barbaachisa. Ni naa hima. Ijoollee hiriyoottan kiyyaatii fi sababan kiyyattiin barbadaamu jira waan ta'uun kophaa hin barbaachisu jee. Warra keenya beektaa haa kopha jiraattaa magaalaa miti sibichaa jira roorroo jaalii waan hedduu kana taasisu. Namni si cinaa jiru hin jiru maal jaalii? Anoo. Jechuun atis jiraattee haa namni dhiiraa taatus namni firaa taatus tokkollee waan as hin jirre saniif natti haasawanii keessa keenya tokko dhufu jira. Keessa nama jaan akka ta'e tun beeku ganaa laala. Saniif nama jabaa si dhufu jira. Kun dhufee haa si baruu achi booda nuti si bira dhufnaa naan jira. Haadha kan Warra magaalaa kan ganda keenyaa saniif warra magaalaa kan ganda keenyaa saniif. Waliin isaan magaalaa beekaasa isii arganitti akka inni karoorroon itti jirti hin jenne saayibban akkaan qabutti agarsiisuu fi saayibban kiyyatti izzata walii alaa jechuun nama afeeru jira alfanii jee. Arfani beekaa. Atis kan eeyda nama jabaadha jechuun namni nuuf jiru kun akka isaan jedhanitti hin beeku kan nama ta'e. Nama jabaadha. Nama Jabaa rabbu maali jabaan jechuudha. Jechuun ni jiraan kan baadiyyaa san keessaa nama magaalaa qabdu jechuudha. Eenyu? Ati eenyu bara? Haadha. Ana bara. Asuma mana Amir. Asuma seeni. Haya. Boo. Salaatii irra baasuu kaayillee hin beekne deemaa sirra baata. Ol ka'e waa gurbaaf koo boqotaa hamaa tokko dhufe. Gurbaa maadha. Maali ka'e himachuu baattu sana. Hayi gareetu jira. Eenyu? Gurbaa tokko gurbaa hamaa tokko. Amir man. Eenyu yoo? Ana bara yaya. Yaadha. Wai kai ka mugaati. Amir. Maali sen jaartiin nu uste. Amir. Boo maali gadee bikaas gubbaa irraa. Maali barraa. Ati sira gabbii kan beekne gabbii. Gubbaan Ati eesila maali? Abbaa falee sira gabbii. Amir nu eema. Ani isaan yaadeetiin baadiyyaanuma miilaan deemaa dhufe isaan numa kophee deebiin jedhe. Maal kophee sana danda'u isaan. Amir na beekaa. Si waan taateen beeku. Amir. Amir. Maali sen jaartiin nu uste. Amir. Boo maali gadee bikaas gubbaa irraa. Maali barraa. Ati sira gabbii kan beekne gabbii. Ati eesila maali? Abbaa falee sira gabbii. Amir nu eema. Ana bara silkii abbaan addaatiin si dawwalee dhufu jiru keessan san. Ardarra dhufu jiru. Ana yaayaan beektu yaayaa keessan. Ati amirii mi? Yaa naami. Duba ana mucaa dhala deebii haa. Ati yaadha. Haa hoosee gosa. Ana gara mana bara. Jechuun Maal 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 siita isin waan kana kana kophee hunda nama taa'uu haa dheeru. Ati ma yaaya. Maal mee? Mootiin beektu ati yaa'an jaalu. Akkamittan gaa isin? Nalaali. Maali salaam. Jala gubbaa fi nalaali. Nalaala kaa waliin nalaala kaa waliin fakkaannu. Meetii horseedheeti. Nagaa haa inni. Nagaa wayya. Amma maatiin keessan akkana jira. Maal dhaabbatee? Egaa mee? Itti molla. Ati ammaan kana jechuun maatiin kiyya guutuun akkana jira. Ati anumarra wayyaadha. Ani jecha kun huccuun tana kophee baaradarraa hin fuudhe. Alaala wala guddaa anaas namarraa hin fuudhe. Nagaan. Nagaa kan gaisi. Seeni seeni. Garsa biyya isaa wanta wanta. Haya ka. Galti nama maal jedhu? Isin nama maal jedhu? Sima. Kophee gabbu'ii. Haadha inni beekta. Kophee gabbu'iiti. Seeni. Haala masaa jalti. Akkasi. Haya ka. Kophee firraa baasi. Jarsoo magaalaa ijaaraa jiraan fuudhanii. Hin fuudhan kophee firraa baasi. Seeni. Kopheen tun gaa ammas taa namaati. Seeni haa. Kophee tana namni fuudhin gaa. Seeni haa. Haara. Mana Amiir keenyaa irraa dhufe. Amiir keenya qomuma isaan kophaa. Gattaa'ee asuma gattaa'e. Bitaas. Oh my. Taa'ee. Taa'ee. Maaliin taasisa? Kunoo yaayaan isaan saaraa. Waatiin beeku ati. Yaayaan ana irraa yaayaan suuqii abbaa irraa dhufe. Ita waliin kun ana. Barri isaa kan inni reefu tana keessummaa dhufu jira keessummaa nama jaba jeesan isaan saaraa. Amiin Wanni Amiir wanni Amiir keenya. Meeliin dheebate bishaan. Kana kan ta'uu Bishaan kana hin Bara osoo deemuutiin baadiyyaa irraa miilaan dhufe osoo baadiyyaa qorra naan jaanii didee. Deebattee dhufu. Ee haraan bishaan fedhamee naa naa qaamee gantuu. Bishaan kanaa miti. Siqin nyaata bira siqin nyaata. Anullee cuqqaala duuti. Amiir keenya ni taasiga. Amiir keenya wanni isaa ni taasiga. Isin hojjaa didee. Isin haadhummaa fayyadu. Yaa fuute immoo Fuudhee bara. qarshii meeqaan fuute? Qarshii miti. Hii Jaalala qabu. kana kun jaalala. Maali qabdu qabdu. Jaalalli takkanaati. Jaalala hamaa. Maashaallah. Isii qarshiidhaan hin fuune. Illa wanni kanatti magaalaa galtee buutanaaf. Baadiyyaatti hin daladhe. Ittuun guddanne. Ittuun daladhe. Ni irraanfatte tapha akkasitti biratti yeroo hundi jiru ni irraanfatte. Inni raafannee hin horiine ijoollee sabbin biyya takka dhufu jirti ittiin hin jira. Keessummaa nama jabaa takka dhufu jira jeeni. Ee haa kun kanatti isineen jiraanis kophee abbaa irraa fuudhee hiikaa kunis lafa abbaa biyyaati. Akkasitti ilaalu bareedduu kan boonee dhufe laa isinii. Nagabdanii miti. Tiitichi maal godha? Champeen waan dhufu dubbii qabda. Duboo Gandi kam jedha? mana keetumaa Gandi kam jedha? mana keetii. Ee manni kiyya. Haa. Gandi keeti. Ee gandi isaa akkam jedha warri? Warri namuu nagee qaba. Ummaan keetis. Ummaan teessa alhamdulillah nagee fiti. Akkam akkam odeessi maal baadiyyaa baadiyyaan kam jirti? Hongee kanarraa akkam? Baadiyyaa gaa roobumaan jirre roobni dhabameetuma kun bishaanis laala asii fi hanga onnaa yaanee bishaan waraabu jira irra dheene. Ee akkaan dadhageetti baadiyyaa kana keessa bishaan hin jiru. Inumaa naannoo takka takka fa'aa biidoo litira 20 tana qarshii 280 akkasuma bitatu jiran jira. Wanna bishaan gobeellee bitatu jirra. Amma hayyuun xiyya kalee hotteeti yoo rabbi biyya bornee galtee bishaan laga butte gobeellee irra. Bishaan guyyaa takka bulanii fidanii. Guyyaa 2 moo kana ni bulan ati kan namni kan deemu yoo subiyyaan galgala dhufan jechuudha. Bishaan barbaada. Isin asiin hoo kam jira? Meetu kana isa habar ni dheebadhee jira narraa lubbuudha. Osoonii fi asitti magaalaa kanatti kun asitti qaamaan dhiqatee akka fedhetti kun dhiqatee kun miicatee akka fedhetee bishaan kana naqu isaan bishaan ittiin jiraatan bishaan dhugan deemanii guyyaa 2 3 barbaadanii fidanii. Hongee kanarraa hukamee haalli lafaas. Haalli lafaati beeyladaan dhumuu jiddi beelaan. Ati namni kunis yaamama jira. Gudaansee. Ati haati qoor wanni dhufee isin biraa itti qogartee gandaa qoonqoo laaluuf. Ni jabaata garuu kenna. Nagee abdanii miti. Nuti kennagee qabna. Horiin akkamii jira? Horiin kun dhume kun ati horiinis numa jiraati. Akkatti jiranii jiru. Ganti godaansa kee akkam? Namu warra jiru. Namu gandan jiru warruma keenya bakka warra keenya dhufan aan jaas jala. An kaa dura ganda laaleetiin gad deebi'ee yaama jechuudha. Mooraan keenya kenna mooraan. Mooraan keenya. Efinna. Mooraan keenya ni galtan. Gin garuu isin ka warra magaalaa qabu ni galtan. Ka warra magaalaa hin qabne akkamaa ta'u. Kan fira magaalaa hin qabne akkamaa ta'u. Yoo danda'an dhuma. Akka ta'an si beekaa. Rabbummaan haa roobuuf. Akkam ta'an maali si beekaati. Dirqama. Dirqama yoo baruu fedhe eeggachuu bara eeggatuma barta malee maali isa gaafa. Dirqama ogummaa osoo hin taane dirqama lammummaatiin qaba. Gaafee hedduu. Dirqama lammummaan irraa qaba. Silaalee eeggeen bareedaadha. Akkasii mi? Mana keessa nama. Qarshii meeqaan jaartan? Qarshii dhiisii. Saa maali mana keessa maaltu jira? Wanta kan jiran maal gartee ta'u? Waan nyaatan waan dhugan waan jirani. Shuftaa akkasii daddabaatu hin jiru. Wantoota du'ee jira. Maali mana tolchee keessumaa dhufu jirettanii? Yes, na beekee shufkaa tan sitti hin argamtu meeqee mana kana keessa Shurufkaatti haasawaa shurufkaa. nyaata bulee taatuu hantuuta du'e taatuu ilaali. Nyaanni bulee jira. Ee da horiin nyaanni beektaa ongo. Amiir keenya, Amiir keenya. Amiir keenya, Amiir keenya. Namni Amiir magaalaa qabu. Maallaba qaba Amiir. Yaa Amiir keenya. Ah, namni magaalaa nama ta'e. Maal waan isaaniiti? Amiir keenya. Amiiroo. Eemuunis nu jirti isaanii. Keessummaan baadiyyaa nu dhufte laal aannan shooroo deemee nyaachifta keessummaa deema. Hai, Amir. Sena sena sena. Akkam? Nagaa fayyaadha. Qaama. Kana. Sibilee. Asi haa sibilee ni fagaatti. Garuu wanti Maal isa wanti akkana shurufkaa jiru on? bara an dadhabee Nagayuma jirra. Maali hantuuta du'ee mana keessa ulfattamu? Garri wanta qabu. Amir. Shufkaa. Arra maal Eessatti isa akka mana shurufkaa jira waan ta'eef. boottee sagaraa san fiddanii waraabestan hantuuta du'ee mana keessa ulfattamu. Wallahi shurufkaa takkaa jira. Amir. Maal irra jiru? Isuma Keessummaan irraa dhufe abbaa raddaan ni Siisa. Siisan. Alaa bara nagaa. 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 Fayyaadha. Nagaa. Saayibban Amiiri. Ee. Anis kasaaniiti baadiyyaa naan dhufe. Akkasii. Ee. Kaayaa. Eenyu gaa maqaan kee? Maqaan kiyya Yaaya. Akkasii. Ee Yaaya Xayyiibi. Haa. Ee Amiiris keenya Haa. ati warra gandaa sanaa jenne. Alhamdulillah. Yoo yoo. Eda shummoo nyaadhee yaa kanatti sabaariin. Shummoo bira dabarsee nana laalin laala. hin bilchaanne gaara. Ee eeguma nyaadhe. Duba isin nama wanna. Akkaan dhageetti magaalatti sagaraan wanni ofitti sagaraa dhaqan mana keessatti jaani. Xiqqoo hin kaname asii fitti asii. Jechuun sagaraa jettee Haa magaalatti warri magaalaa manatti sagaraa faa jaani nutti duraa jaani. ee ati Sagaraa mana keessatti jaani. Mee eessitti hin kaname. Sagaraan ala jirtii fi ni bilchaan taraa bakka Geejjiba. Magaalaa mana keessa magaalaa sagaraa jira mana keessa. Warri magaalaa gadi hin ba'u jaani mana keessatti sagaraa. Malee. Mee gabba'u haan agarsiisani. Si malee. Si malee. Maal isaa Maal si malee qottee jiru as malee namaan sun. Wantoota keessummaa. Isaa baala naa geessitu. Keessummaa Keessummaa irratti kan jiin. Keessummaa maal irratti baasee? Illee arga waan jiru haara manaa Wayya mana alee nuti isa wayya. Wanna warri magaalaa mana keessa sagaraa nyaanii mana keessa. Mana isaan qabu nuti yaa. Isin qabdee sagaraa mana keessa. Ee mana isaan qabu. Meeraa namni bashoo gani. Bargaa waan akkana kanaa. Maal barbaadde? Hantuuta du'eetu wanni Mee kophee sana lamaa qaba ijaaraa furu kophee sani. Kopheen karaa irra caalu. Kophee magaalaa ijaaraa sani jala kophee sana furu. Naamlee jini. Deemaa laga deemaa. Naas karaa irra si karaa. Maaltu godha isa? Magaalaa ijaaraa jira jala. Ay laga deemaa. Kun qabdu mee kophee dabbaa addaati. Siiba. Egaa egaa Amiir keenya beektaa magaalaa Wayya. magaalaa ijaaraa jira jala. Kophee. Kophee ala kaayyee. Kophee. Akkuma magaalaa ijoollee kun kophee. Taabbaa addaati. Okei, kaman. Jira abla deemu. Maal kiyyaa bara. Uff. Bareeda sii ta'e. La la la. Kanaaf mana deessu jira. Kanaaf mana deessu jira. Maal ta'e kiyyaa. Akkaan duuba xiqqaa Abon ciraa. Kanaaf mana deessu jira. Ulaan qarshii abbaa kiyyaati. Isa harkaan awoo kunoo laga baasii amma. Wanti ajaa'ibu. Karaan jechuun karaan abbaa addaati. Maal sii biraa fute? Maal biraa fute? Abbaa addaati. Abbaa addaati. Ee barsan yoo. Takka akaasii. Dhiiroo kan kana jaansa. Lakkii na dura na dura. Akka inni beektaa? Na dura laa na dura. Kaalsii kana kaalsii uummata Itoophiyaa tokko. Ijee mukaa ee mana biiroo hin fuudhe laa biiroo kanan. Waajjiraan kanan. Laalume. Mana abbaa addaatiin fuudhe. Hafuuraan achi jiru jira akkama. Maal taate yoo? Si malee. Si malee maal taate? Maal ta'e si malee? Maal gaba qabdi? Iddoo qabdi. Shufaar wanta godhaa. Suuraa shufaara maaltu godhanii miti. Maal ta'e si malee? Meeksisi koo. Meeksisi koo. Ayya. Keessumarra Si malee. Abuunee. Maal isa maal taate? maal gaba qabdi jidee? Baasa baasa baasa. Kana Si malee. maal taate si malee? Hayya. Amma nagee qaba. Gara mana? Ayya. Maal ta'e waan? Wanta godhaa wanta faa shufaar gaba qabdi. Maal yoo maal taate? Gara mana? Muda reina reina malo. Jirnote. Apa mana? Amiro. Amiro kan? Oh ini dia mah. Warri magaalaa si jizii nan tuni gadi fira gara deemu. Wayyaani kam? Osoo inni bisan deemu wayyaani. Osoo inni bisan deema. Maal maal nama? Yaa akkuma laala akkuma keessummaa duraa deemtuu dusuu jiran. Silaan dubbisee deemu kana akkamitti biraa deema? Amiiro! Amiir keenya deemaa! Wayi. Wallahi dubbisee deema qabda. Wallahi dubbisee deema. Amiir keenya. Yaa mee hin deemne fayyaan fakkaattu. Yaa akkamii? Fayyaan kun. Apa kanaan beeku? Apa kanaan beeku? Duduk sana raabtani. Bishaan walitti kan eegantinyi. Hin deemaa. Maal akkamitti taate? Akkam isa? Ami? Ami akkami? Nagee Amiir. Dikira nagaa nagee nagee deemi dubbii kakaa nagee. Nageetti. Deemni nagee. Nageetti. Saamin maal isa wayii? Keessumaa kun bisa keessumaa ajaa wallahi duule uti wallahi daazima. Maal isa dukkaan ajaa? Ani biyyoo koo. Maal see jawaa sammaa adeemsa? Bishaan jiraa. Keessumaa kan dubbii ajaa jechuudha duule bara. Marsii malee maatu yaa marsii. Dhukkuba. Osoo karaa kaalsii akkasii osoo karaarra kaan saree nu buufatti. Osoo beektu tolna itti nasa bishaan baattee. Yaayaa naan jiran duba yaayaa jaaniin irra dawwalan maalitti. Kaalsii akkasii ati kaalsii shurfaa akkasii humna baatee iddoo malee eenyuu qaba. Humna dhiitee kufaa malee eenyuu deema. Kaalsii humna dhiitee kufaa lafaa fuudhee hin danda'amu. Hayyi. Naan hojjeeste maal isa? Si malee bar waan si ajaa'ibu. Kaalsii kana jechuudha. Kaalsii kana. Osoo fi namni fuudhee alaa tana osoo halkan kaalsii kun ala bule. Raqaa waan du'ee ala jira jee bineensi as bira jira. Kun garuu yoo buufate immoo bar amma sareen buufatte du'uun ol tokko marsii godhe marsii. Eessaa keessa? Ati beektu keessa? Abboon hin beeku yaayaa naan jee keessa naan jee maatti keessumaa Ati nama keessaa kamitti hin beekne gawwa. Hin beeku jaartiin nama keenya hin beeku. Duraan kana beektaa nama na barsiisa. Jaartiin nama kootiin barsiisa. Kana beektaa nama barsiisuu duraan. Cinca. Mana beeksite makaa mana mee maal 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 fayyadamaa jechuudha. Meeqa shittoo sana meeqa shittoo sana. Asitti nama ofii kan Kara shittoo sana fa'i. Ol ka'uu nan.